Aboo, gamana gamanaatti qofa goona. Asiin achi godhe ilaala. Asiin achi godhe. Asiin achi godhe ilaala. Kanaa jiru. Laala, achiin teessaa aboo ijoollee isinis. Achi nam tokko lama teessaa. Haa, deem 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 ati. Ol dabri laa achitti. Lafi qubadhu gaa. Haa haa haa. Qubadhu dafiiti ilaalladhuuti. Usaa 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 mee. Usaa taraa takka. Qubadhu taa'i dafiiti. Ol deemi laa. Ol deemi taa'i, achi taa'i amma gana. Miila na jala deeffadha jinni taa'i. Aya. Ha? Maal jetta? Wayin haasawa haasawa. Hadiisummaan kun wanta nama dhibuu miti jechuudha. Alaa taqdiiri sihaa jecha ji'u kanarratti walii galuu qabaadha hadiisicha kun. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثر طرقه. Darbii kuti jedhe. Araarri mijaa waan ta'eef. Hadiisni kun majhuulni keessa jira, nama daabitan ta'inii ammas kaan keessa jira. Wantoonni jiru kun majhuula fi da'ifa jira. Wanta jee keessatti illee waliin gad. Kanaaf jecha lagga idabrii siin jeeban. Maaluma taate? Lagga idabrii jee. Alaa taqdiirii siyaatii irratti baabarayyaan keessaa baafna malee hadiinin sabanneedha dubbiin kajaamaa jiru. Haaya, wanti immoo inni irratti hirkatee arba'iina itti kaa'uu danda'e fuulduraaf si fiduu ta'a. Haaya. وقد صنف العلماء. وما هذا فليس اعتمادي على هذا الحديث جيجر، بل على قوله في الأحاديث الصحيحة: ليبلغ الشاهد منكم الغائبة، وقوله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمع. أن الكنون كي يخانا مالي كن هدوها بنوجي آه. وقد صنف العلماء. Dhugumatti ulamaa'onni sannafanii walitti qabanii. رضي الله عنهم. Tasniifa jechuun lugatti akkuma ta'aliifatiin tokko jechuudha. Mutlaqul jam'i jedhaa jira. Haaya, gama immoo istilaa kanatti jechuun tasniifa jechuun akkuma san ta'aliifa jechuun aljam'u alaa wajhil munaasabaa jedhaa jira. Fa'allafa beeyna quluubikum akkuma jiru san namaa ni allafee mire kitaaba dhiisi rabbiin keenya dura. Haaya, waqad sannafa ulamaa. وقد صنف العلماء. Dhugumatti ulamaa'onni walitti qabeeya. رضي الله عنهم. Allah isaanirraa jibbansaa fageessuu sababa isaanirraa jaalatuutiyya. في هذا الباب. Baaba kanaan keessatti ulumaa'onni walitti qabe jechuun baaba kana keessatti. Kanaan kun kami? 40 hadiisaa ka jedhamu kana. Maaliif hadiisawwan amma irra kaafne kana dadda'iifa jennee mire nuti? Kanaaf jecha dadda'iifuma kanaaf jecha mindaa kana haa argannu jedhanii ulumaanni haafistoonni gurguddaan kun warri arba'iina kaaye waa hisaaban qabuuya. ما لا يحصى. Waan hin dabbaxamne walitti qaban jechuudha. Waan hin dabbaxamne jechuun waan cirracha lagaatiin lakkaawamuu hin dandeenye tokko garte. Haa, laa nusii sanaan aleeka akka jennu san garte. Ka cirracha lagaatiin lakkaawamuu hin dandeenye innaa heddummina isaa waan hin dabbaxamne walitti qaban minal musannafaati. من المصنفات. Arba'iinawwan sannafamtee walitti qabamte irraa kani tahee maalaa yuusan sun. فأول من علمته. Maaltu jira amma gara muwaxxayis gaa muwaxxayii kanaa dura jedhani kutuba kana cufa dura hawaan kana itti bare isumaa'u jedhanii takka dhageessee ati. Haaya, Maalik ilma Anassa. Kanaafu muwaxxayii kana ni kaayee miti dachii rabbiitiin balleessitu. Eega inni karaa bane booda. Akkasitti muwaxxayiin heddummaati akkam taata jennaan akkuma nawaayii kanatti. Ani immoo kanin kaaye namni kaa'uudhaaf jechuu kaa'u osoo hin ta'in ani rabbii jechan kaaye. Isa rabbii jecha kaayame yeruma cufaa'u rabbiin suba barakaa godheeti yeruma cufaa'u namni akka itti fayyadamu godha duuba. Haaya, dubbiin akkasadha. Fa'awwalu man alimtuhu. فأول من علمته. Durri nama an isa beekee. صنف فيه. Sannafa ka walitti qabe alaa wajhil munaasaba karaa walitti muxaabaqaa walitti qabuun munaasabaa walitti qabuun ka walitti durri nama isa durri nama an isa beekee ka walitti qabe fiihi. فيه. Gaariidha 40 hadiisaa keessatti duuba arbaciina arbaa'iniyyaati tanaan keessatti 40 hadiisaa keessatti yaa'ee. عبد الله بن مبارك. Abdullah ibn al-Mubarak yaa'e. Abdallah ilma Mubaarak duuba saahiba kitaaba zuhdii san yaa'e. Abbaa duuba kitaaba hedduu san yaa'e. Dhiira namaati duuba yaa'e. Isa duuba sadarkaa tokkoffatti qaseene arba'iina kaaya 40 hadiisaa walitti oomishe. ثم محمد بن أسلم. Summa Muhammad ibnu Aslama. ثم محمد بن أسلم. Eegaana Muhammad ilma Aslam yaa'e. الطوسي الطوسي. Axuusiyyoo. الطوسي. Gara xuusatti hirkifamaa kan ta'e inni suni gara xuus jedhamtu mandara. Mandara biyya Bukhaaraa biyya Bukhaarii tanarraa taate jedhan. Dhiirti warra gamasiisaniitu warra ajam kanaatu dhiiraa bara. Ayyee maalik ammoo gaara bagaa'e axuusiyyu gara xuusitti mandara takka tan mandara Bukhaararraa taaterraa tataate gara xuusatti hirkifamaa kan ta'e yaayi. العالم الرباني. Al'aalimu majii tokko tokkoon jedhani. العالم. Inni suni duuba beekaa kan ta'e yaayi. Faqiya yoo jenne dhudhukataa jenne aalima ogguun jenne dhudhukataa kan dhudhukataan ta'in illee jechuudha. Al'aalimu inni suni duuba beekaa kan ta'e yaayi. الرباني. Arrabbaaniyyu jennaani gaari. Duuba gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Gara rabbitti hirkifamuu jechuun haa akka ilmiin jettu kana haqa ilmii kanaatiin ka dhaabbatu jechuudha. Akka kana haa biziyaadatil alifi wan nuuni ja'a rabbii kanarratti rabbaanii hogguu jedhe. Haa alaa gayri qiyaasi lilmubaalagaatiif jecha dubbiin seene. Ambaabi alalbaajuri sool. الرباني ولكن كونوا ربانيين جامي ربين كيا. الرباني gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e gara rabbitti hirkifamaa inni sun kan ta'e ka ilmummaan akkanumatti irratti gad dhangalaafamtee gaa jechuu osoo hin ta'in ilmiin akkatti namarratti dhangalaafamtus hin jirtu gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e jechuun isa haqa ilmiitiin dhaabbatu kan ta'e. العالم بدين الرب الذي يعمل بعلمه أو العالم الحكيم عالم هيو أو العالم بالحلال والحرام والأمر والنهي هايا دوبا والعارف بأنباء الأمة خنا خبيكم. الرباني gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e takkaa'o gara ilmi isaatiin suuta suuta nama guddisutti ولكن كونوا ربانيين jajjabara hogguu barsiisan kan akka barataa sadarkaa tokkoffaa ol deemu kana hoo akka inni kun fudhatu bareechitee onnee isaa kana baqachisee keessa kaa'uu qabda jaa jira. Bifa saniin namni nama qaraayisa. Haaya gabaabsinee kanumatti hogguu dhoofnu kana dubbiin kana. Arrabbaani gara rabbitti hirkifamaa kan ta'e takkaa'oo gara ilmi isaatiin nama gurguddisutti yaayi. Xixiqqoolellee akkuma xixiqqoolatti yaayi. Kan wayyallee akkuma wayyatti kennaaf yaayi. ثم الحسن بن سفيان. Eeganaa duuba Hasani ilma Sufyaan yaayi. Eeganaa Hasani ilma Sufyaan ammas durri nama ani isa beeke. النسائي. Gara Nasaa'itti hirkifamaa kan ta'e yaayi. Gara biyya Nasaa jedhamtu. بلد بخراسان jedha. قلبت ألف واوا ja'a. كما يقال في النسبة إلى فتى فتوي akka jedhan. ولكن الهمزة في استعمال المحدثين أكثر وأشار قاعدة isi. Gara Nasaa biyya jedhamtutti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Gara Nasaa biyya jedhamtu garte sanitti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Haaya akkamma biyya Nasaa'ii kana. Haaya. Annisaa'iyyu jechuudha jee tokko gaaf tokko. Ni kijiba duuba. Biyya gara dhalatti irkifamaa ta'a. Dirree dhawaa jedhan tunu dirree dhalaa namni ja'a bar. Dirree dhalaatii mii bar. Dhalaanis akkuma nama kaanitti jirti malee waa dirruma dhalaa bichaatti dirruma dhawaa bichaatti irraan heddummaanne bar. Haayya gandumaa gudda jechuuf yogguu deddeemtu gaa wal keessa mul'ata misoomni kun. Misooma akka gaaraa kana jee rabbiin bar dachii tana ni misoomse takka dhageesse. Nama kana hogguu keessa deemtee gamasii shamarran shamarrittii takka dardarti tokko achi deeme manguddichi tokko achi deeme manguddittiin achi deeme wanni tuturree lafaa kaate asuma deeme qoonillee furdaan tokko as deeme qal'aan tokko as deeme gabaaban tokko as deeme. Biyyaan misoomse ganaadha akiraan misoomsuu ta'a amma immoo addunyaan misoomtee jirti jechuudha. Kanaafuu aayya gaarii dhalaa osoo hin ta'in asni isiitu dirree dawaa jechuudha jedhan isa namicha tokko dawaa jechuudha jedhan. Haaya kunis amma nasaa'ii jennaan nasaa'iidha malee nisaa'ii miti gaa. Baladun bi khuraasaana jaa jiran. Garuma gartee ummatoota keenya gurguddaa kan gamanaa kanaa ba. Gara Ahmad faa, gara Bukhaarii faa, gara Abi Daawid faa, gara gartanii ammaan tana Muslim faa, haaya gara Daara Quxnii faa, gara Shaafi'ii faa, ummatoonni kana haaya Shaafiin nama Araballee osoo ta'e haaya barsiisuu keessatti biyya addoota addaa irratti sosso'ee jira. Biyya Bagdaadii seenee jira, biyya Misiraatis seenee jira. Haaya akkatti ilaalla. Annasaayu gara Nasaatti hirkifamaa kan ta'e biyya takka ta Khuraasaanitti taate ka ja'aa jirru biyya Bukhaarii fa'aa walumatti tokko biyya ummatoota gurguddaa kanaatti je'eetiin jira. Waa Abuu Bakr. Ammallee Abbaa Bakriiti jeeyyaay Muhammad ibn Hussein ibn Abdallaahi jee. Muhammad ibn Hussein ibn Abdillaahi ka jennu kan isa jechu Abuu Bakriidha. Shi Abuu Bakri jedhan kan. Haaya. Haaya al-aajurriyyoo. Gara duuba jennaani okkotetti hirkifamaa kan ta'e dhiiroo dalaguma dhabe ah. Ah yaaboo silaa walitti buuneeti wanni dalaga itti goona godhu amma taate. Gara okkotetti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Yeroo qaraatirraa ba'e okkotee tana waa tottolchee gurgurata jedhanii har'a. Tana malee waan ittiin sossoo'u Raasamaalii ni dhabe nan fakkaata. Haaya akka kana. Haaya gara okkotetti hirkifamaa ka ta'e. Okkotee tana ni dalaga moo ni gurgura dhiiroo? Ni fi ni dalaga ni gurguratas duuba. Kanaafu jechuun Bukaaraa kana qaba duuba inni. Kana gurgurata kana malee ni dhabe. Dalaguma dhabe ah. Yoo dalagaatti godhanii yaa rabbi. Ah yaa ah. Gara na nyaata. Haa. وأبو بكر. Arba'ina kaa'e qaroo. Kitaaba guddaa kaa'uu hin dandeenye. Ormi kun ammoo warra gurguddaas kaa'ee kanatti dirmatee bara. Hadiisni kun yoo sayyaa ta'e jechuuf itti dirmatanii bara. Wa Abuu Bakriin. وأبو بكر. Ammas Abbaa Bakriiti duuba Abuu Bakriin heddummaate. Reefun tana haaya Muhammad ibn Hussein ibn Abdallah jenne. Ammas Abu Bakri kun hoo? محمد بن إبراهيم. Muhammad ilma Ibrahim yaa'ee. الأصفهاني. Al-Asfahaaniyyu jennaani gara Asfahaanitti hirkifamaa kan ta'e yaa'e. Gara Asfahaanitti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Al-Asfahaaniyyu gara Asfahaan biyya jedhamtu. Isfahaan immoo Asfahaani. Asfahaanis ni jedhani, Isfihaanis ni jedhan. Gara duuba Asfahaanitti irkifamaa kan ta'e yaa'i. Kuni duuba baladu min bilaadi Faarisa jayaa'i. Bar dhiirti gamasuma jirti bar. Gamas jirti bar. Gamas jira inninis kara Iiraan kaan. والدار قطني. Seena kormichi ka Rabbiin diinuma Islaam kanaa Rabbiin isa uume jedhama. Wamaa khalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuna jechuun khalaqa Allah subhaanahu wa ta'ala addaara quxniyya haalil kitaabi was sunnaa jedhen Bukhaariin. Kun bar sanumaaf uume kun bineensa Rabbiin gaa jalaan waa baasu. Akka warbas nyaata. Waan takka sheekha maaliif akkana jetta yoo jette kasfii keessin dhaqqabu. Daliila sitti roobsinaan achi boodan dinnaan gaa haaya mootummaan qolomatuma si qabdi. Haaya daara quxnii hogguu jedhan daara quxni hogguu jedhan mahallatun kabiiratun bi Bagdaada jedhan. Biyya takka guddoo tataate biyyuma Bagdaadi duuba inninis. Kuni namaa bar waa dubbii lama arba'iina kanas gaa madamma tokko namaan dhiisu je'eeti hadiisni kun yoo sahihallee ta'e qooda keessaa fudhatuudhaan qaba jee 40 hadiisa kaa'e. Kana malee abbaa ilalaati. Abbaa asma'a rijaalati. Abbaa gartanii ammaan tana kitaaba toohidaa keessatti jechuun waa'ee toohidaa keessatti sadarkaa olaanaa sosso'e. Haaya abbaa gartanii ammaan tana sunanaati. Waa nama laafuu miti rabbumaan addaan irraa nama eegu malee. Wal-haakimu. Homaa nama hin godhu gara musliimaati. Yoo balleessite irraa malee. Haaya wal haakimu. Wal-haakimu. Ammas haakimi jechuun durri nama ani isa beeke haakim jedhan kan. Haakim Abu Abdallaa immoo Abu Ahmad jedhanii haakimiin kun lama. Abu Abdalla abbaa mustadraka. Muhammad ibn Abdillah ka jedhan kan. Haa. Wa Abuu Nu'aymin. Dhufe innillee nama laafuu miti. Hafiztoonni gurguddaan numa seente yaa'i. Tokkolleen sheeyni keessan jiru. Hafizaa maqaa jedhamu barmootan argatte yaa'i 100,000 100,000 jechuun. Ammas Abuu Nu'aymii jedhan kaan. Fadlu ibnu Dukeynii ka jedhan kaan. Abbaa Hilyatul Awliyaa'iitiif abbaa kitaabotii guutuudha. Isa ammas. Wa Abu Abdurrahmaani. Abdirrahmaan. Abdirrahmaani. Ammas abbaa Abdurrahmaani abbaa Abdurrahmaani yaay. Isa sanii ammas abbaa Abdurrahmaani yaay. As-Sulamiyyu. As-Sulamiyyu jennaani gara duuba Suleymitti hirkifamaa kan ta'e yaay Salamii osoo hin ta'in. Jaabirfaan gara Salamiitti hirkifamanii bire. Haaya inni immoo gara Suleymiitti kamsa garaa kan. Gara duuba Suleymitti hirkifamaa kan ta'e gosti isaa yaa'i. Qabiilaa beekamtuudha duuba yaa'i. Qabiilaa Arabarraa inni kun yaa'i. Wa Abu Sa'iidin. Ammas abbaa Sa'iidi ammas abbaa Sa'iidi yaa'i. Al-Maalii. Ahmad ibn Muhammad jennaan isa kana. Ahmad ibn Muhammad jedhaniin. Almaaliiniyyuun. Almaaliiniyyuun. Gara maaliin itti hirkifamaa kan ta'e yaa'i. Gara maaliin itti hirkifamaa kan ta'e yaa'i. Gara maaliin itti hirkifamaa kan ta'e yaa'i. Gara maaliin biyya jedhamtutti hirkifamaa kan ta'e maaliin jedhin. Mandara haaya gudina Hiraat jala bulti jedhan gudina Hiraat ka jedhan kan. Haaya biyya guddoodha. Naannuma amma odeessinu tana inni kunis. Haaya duuba warra gaa ilmii kanallee baratu keessatti biyya cufa keessatti xaare ja'aa jirani. Afrikaa kanallee gara Misraa kanallee as seenee barate ja'aa jirani. Haaya achi boodaan muhaddisa guddaa ta'e Kitaabotii hedduu sassannafee jira, inninis arba'iina kaayete jiraadha. Wa Abuu Usmaana. Ammas duuba abbaa Usmaani yaa'i. Ammas duuba abbaa Usmaani yaa'i. Assaabuuniyyu. Aboo ammaa dhufe abbaan saamuunaa yaa'i. Ah. Aboo kun dalagaa bareedduu qaba. Ah. Makiinumaan odoo fedhe amma achirraa. Haaya. Assaabuuniyyu gara saabuunatti. Saabuuna jechuun kun saamunaa jedhan kan. Gara sanitti hirkifamaa kan ta'e duuba warshaa isaati qaba duuba inni kuni abbaa qabeenyati duuba yaa'i ilmillee abbaa qabeenyati yaa'i. وعبد الله بن محمد. Rufa rufa rufa. Rufa. وعبد الله بن محمد. Abdallaa immallee ilma Muhammadi. Abdullaahi ibnu Muhammadin. Ammas Abdallaa ilma Muhammadi yaa'i. Al-Ansaariyyu. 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 Gara Ansaaratti inni sun hirkifamaa kan ta'e gosa isaati yaa'i. Wa Abuu Bakrin. Amma dhufe gaa guddichi. Haaya aboo rabbi jalaa nu haa baasu. Amma nama hamaa dhufe. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Nuti sarbayina keenya jirra. Aboo gaariidha galatooma aboo rabbi jazaa isin haa kafalu haa. Ammas abbaa amma duuba abbaa bakriiti yaayi ammas abbaa bakriiti abbaa bakriiti yaayi Abu Bakriin tokko Muhammad ibn Ibrahim jenne haay Abu Bakroon tokko immoo Muhammad ibn Hussein jenne Abu Bakrii sadaffaati ammas abbaa bakriiti Ahmad ibn Hussein jedhaniini. Ahmadi ilma Husseen jenaniini ammallee abbaa Bakriiti yaa'ee amma seene dhiirti. Al-Bayhaqiyyu. Gara Beehaq biyya jedhamtutti hirkifamaa kan ta'e. Beehaq bakka jedhamtutti hirkifamaa kanite, gara Beehaq biyya jedhamtutti hirkifamaa kanite jechuudha. Biyya Beehaq jedhamtu garte gara sanitti hirkifamaa kanite jechuudha. Gara biyya Beehaq jedhamtu. Biyyi Beehaq jedhamtu tun addunyaa tanarraa eessa hogguu jedhan, Qariyatu Naahiyati Neysaabuur jedhanii jira. Gammu garmoonni harkisaafni bara garuma warra Bukaarii kana fa'a. Aalamu gara Ahmad kana fa'a. Ahmad ammoo keessa hin jiru gartaan keenya inni. Haaya, akka sanitti gaa gara Beehaqitti hirkifamaa kan ta'e mandara takka moggaa Neysaabuuritti jirti ja'aa jiranii, gara Beehaqitti hirkifamaa kan ta'e abbaa nama laafuu himi ber kun. Ayyee, xiqqaa kanallee namaan dhiifnu kam 40llee ni keenya ni kaaye ni kaaye. 40 kana malee kitaaba maal qaba hogguu jenne, arba'iina malee kitaaba saddeet qaba duuba inni kun. Kitaaba saddeet qaba. Kitaaba saddeet qaba. Saddeettan kam yoo jenne, haaya, Sunan al-Kubraa qaba. Sunan al-Sagiir qaba. Al-Madkhal ila Sunan al-Kubraa qaba. Haaya, duuba Jaami'ul ammaan tana jechuun Shu'abil Iimaanii qaba. Haaya, ammas Shu'abul Iimaanii ammas ka jaami'an ta'in qaba. Haaya, Alba'si wan Nushuurii qaba. Dalaa'ilun Nubuwwaa qaba. Al-Asmaa wal Sifaatuu qaba. Haaya, waa nama laafuu miti. Haaya, achi deemi, bakka takkatti akkatti ramadee achi deemi ilaale. Ati hogguu kana cufa qaraa wanti na harkattu haa goggoguun dhabdeetta. Feeruu goggoguu haa darbamtu. Maal goota? Ittuma fincoofna maal goota? وخلائق Itti fayyadamte maal goota? Ija irra goota. Haaya, akkasan nama laafu miti. Amma kanaa wajjin meeqare? Sagal ta'a kitaabni isaa. Musannafaan isaa sagal ta'a. Haaya. وخلائق لا يحصون. Wakhalaa'iqu. وخلائق. Amma suumamoota hedduudha yaay. Amma suumamoota hedduudha yaay. Aayyee, jam'u khalqin jechuu khaliiqatin ka jennu kana amma suumama hedduudha yaay. Maqaa dha'uu dhaabuu kiyya malee amma suumamota hedduudha yaay. Laa yuhsawna. لا يحصون. Kan hin dabbatamne duuba cirracha lakkaawamanii kan hin dabbatamne innaa heddumina isaanii duuba. من المتقدمين. Akkana jedhan duuba. Min almutaqaddimiina fi walmutaakhiriina jedha keenya kanaan salafan jedhanii takka dhageesseeti. Haaya, salafa hogguu jeji ganda kaanii wal qabata. Haaya, min almutaqaddimiina warreen amata 500 takkaa'uu 400, 400tti irra bareedaa jirani, warree khayrukum qarni summa allaziina yaluuna summa allaziina summa allaziina yaluunahum. Haaya, afur deebite jaa jira. Haaya, warreen, haaya, quruuna mufaddalaa amata 400 duratti tahee quruuna mufaddalaa keessatti jiruu fi والمتأخرين. Warreen duuba jechuudha boodawwan irraa, warreen booddawwan irraa ka duuba 400 boodatti eega hijraan gahe achi eega gahe duuba gahe argaman illeen duuba sanirraa warreen booddawwan irraa yaa'ee. وقد استخرت الله. Akkasani duuba dubbiin kanadha. Dubbiin kana isa kana duuba. Laal duuba, hogguu inni kaa'u kana amma dubbii isaati si fixaa. Nawaawichi kuni bifa kana akkatti heddummaate. Wanni Rabbii ta'e Rabbitti kadhatu abu isaa nurraati ijoollee usaa afaan usaa. Rabbii wanni tahe cuftinuu bakkuma geessi, ulumaanni kunis qabruu Rabbumaa jecha kaa'e malee hafistoota nama wanni biraa irraa haamilamtuu miti. Haaya, akkasitti haa ta'u immoo kiyya kana Rabbiin itti kadhadha je'eeti oduman kaayin istikaarallee itti salaata jedha. Kaa'uun qaba moo kaa'uun qabu jechuudha. Iza hamma ahadukum, haaya, amruun je'emi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam falyusalli jee jira. Kanaafu kadhata san ni geegesse, ni salaate, kadhata ni geegesse, Rabbi isatti ni booye, dachii Rabbi garagalche jedhan duuba booye. Rabbi gaa ani naggannin si wajjiin qabu kana arba'iina jiru san ummatoonni sun kitaaba hedduu qabani, narra jajjaboodha, ormi suni kitaabni isaanii kunuu hojirratti haa ooluufi. Takkittii tana wani na jalaa seenaniif hin jiru. Arba'iina sana duniyaa tanarraa dilee godhiiti. Kiyya kana akka ummanni naa qaru naa godhi. Keessa warra hadirarree qaraa. Nawaayii muktasara nawaayii kana bar. Haati silaa nama riyaada jettuun isa muktasara san. Sanis namayyumaa qara. Akka waan ka isaaniitti seenii seenii yogguu laalan. Akka keenyatti osoo biyyoota fuutaa. Aya. Aya isa kanas namayyuu qara. Akkanatti addunyaa tana cufa keessa inni naa deddeemu jee bakka tana kute arba'inni dilli kun. Warra maqaa dhawaa kanaaf warra maqaan dhawanii wani saba qabare bakka tana bu'e addunyaa tana keessa. Jira. Takkaa gartee ati. Haaya. Hin argamu. Muwaxxanilleen dachii Rabbii san ka guute Maalik harkamnu tokkotu booye. Inni kitaaba hedduullee hin qabu. Rabbii kiyya tokkicha kana magaala. Jarri dhiibbaa na gootanii tokkicha kana tokkicha kana tokkicha kana akkatti na milkaa'u. Jee itti iyye muwaxxa'ii harkana kute kasaa malee. Aboo ooliyaan akkana hamaa qaba. Nama kanaaf irraa eegan malee yoo namattuu kadhate namaa ni gataa garte. Yaa hudduu dhadhaabsa. Namni nu dugugamaa. Aya. وقد استخرت الله تعالى. Achi as jala bulta. Aboo fudhadhu namni fudhattu dafi. Namni asirra keessa fudhadhu. Namni asirra keessa fudhadhu dafi.